ji'aan kun lissarraa jalqabee waqtiin jiru waqtii daldalli doodiyaa'ee dammaqee gara daldala ho'aa fi sochii maallaqaa olaanaatti itti cihuudha. Qonnaan bultootaa fi daldaltoota bunaa godina Jimmaa biratti sababni isaas bunni diimatee funaanamuun yeroo gabaatti bahuu waan ta'ee fi aanaa gommaattis haalli mul'atu kanuma. Aanichatti waldaaleen hojii gamtaa oomisha bunaa irratti hirmaatan 29tu jiru. Waldaaleen kun miseensota 13,000 kan qaban yoo ta'u kaapitaalli isaaniis birrii 1,79,000 ol akka ta'e odeeffanneerra. Bu'uura haala qilleensaa godina Jimmaatiin yeroon kun yeroo bunni diimaan funaaname janfalli isaa gabaatti dhihaatudha. Waldaan milkaa'ina qottaa waldaalee hojii gamtaa hojii bunaa irratti bobba'an keessaa tokko. Waldichi buna diimaa qonnaan bultootarraa walitti qabee sirna adeemsa oomisha bunaa qulqulluu keessa galchutti argama. Dura bunni diimaan qollisaa warshaadhaan mulqfama. Achiin qollii fi firiin erga adda baafamee booda maashinaan yookiin humna namaatiin ni miiccama. Yeroo ammaa kana keessa deemiinchaa jirra. Utuu miiccamiin dura bunaa qulqullina kana eegnu iddoo funaansarraa jammaree jalqabneeti. Dura funaansarraa gidee jalqabnu iddoo funaanamu sa'aatii 8 keessaa as galee daakamuu qaba. Gizee immoo asirratti daakamu qulqullinni isaa gaaraddee buufata 8 qabna. Buufata 8 irratti iyyuu nama sakattaa'u qabna qulqullinni isaa kan eegu. Isaan booddee qo'atitti tarakkabnee gandaa keessa galchinee iyyuu sa'aatii 36 erga ture iyyuu akkuma qabbana isaa fi oomishni isaa ilaalame. Sa'aatii 36 erga ture booddee as saleedaa kanarratti ba'a. Asirratti miiccuu jammar. Erga miiccan boodammoo siree qorsituu irratti hafanii ni gogsu. Qorsituu irra otuu jirus wantoota hin barbaachifne keessaa ni funaansisu. Hojii kanarratti namoota carraa hojii argatanii hojjetaa jiran arginee haasofsiisne. Hojiin amma bareedduudha. Bakka nama miidhamuu gingilchaa'utes akka humna keenyaatti hojjetame akka eegasii guddaa baachuun hin jiru. Nama lamaan kan baatu jaarkaanii muraa lamatudha bunni. Miidhaan hin jiru. Bakka yeroo aduun namatti baay'atu algaa jala teesse bakka saarcee funaanudha. Buna muluqe kana sirriitti asitti funaanne asursiifne gara algaatti dabarsina. Kanaaf akkuma kanatti jiran. Qusannoo amma hundaa keenyarra furanne mana bulchaadhaatumatti hin jiraata irra nuti. Jireenya keenya argasee hojjenneetuma kan bulluudha nuti. Harii kan dhufee immoo nyaataa ijoollee keenyas barsiifaa jiraata irra. Waa'ee sochii waldaa milkaa'ina qottaa adda durummaan kaafne malee waldaaleen hojii gamtaa aanaa gommaa keessa jiranii fi kanneen oomisha bunaa irratti hojjetan hundinuu bifa walfakkaatuun qulqullina bunaa eegsisuun alergii biyyattii daran guddisuuf carraaqaaru. Bunni foolii gaazii shittoo fi kan kana fakkaataniin yoo tuqame qulqullinni isaa ni bada. Yeroo kuufamuu fi geejjibamus of eeggannoo cimaatu isa barbaachisa. Feestaalii fi waan akka mannee pilaastikii keessatti yoo naqames qulqullinni isaa gadi bu'a. Waldaaleen kunneen gochawwan qulqullina bunaa balleessan akkanaa irraa eeggachuun buna oomishan sirnaan kuusaa jiru. Buna qulqulluu oomishanii gara gabaa biyyoota alaatti erguu jaraatiin fayyadamtoota akka ta'an qonnaan bultoonni kun himan. Gatii gaariitti akka gurgurannu asuma jalqabnee qulqullina isaa eeggataa deemna. Amma hadhaatti immoo waldaan keenya kun qulqullinaanis tokkoffaarra jira. Qulqullinaan tokkoffaadhaan immoo gidee jirus immoo gatiis immoo. Waa'uma walmadaalu argannee jirra. Jiruu jireenya keenya duraani nagaadeen birrii 7-8 uummata kanarraa bitaa. Amma erga oomishaan kun dhufee dhaabatee jedhee gatii isaa wayyeeffamee hamma 15-16 amma 20 wayii keessa gallee gatii isaa wayyaa'ee uummanni bitaa. Gatii gidee waan ittiin ta'uudhaan daddare hin qabne nagaadeen akka jaallatte biyyee badabbeessu. Gidee oomishaan kun miidhamee asitti qollofamee taa'aa jiru sana badaa uummanni miidhamaa ture. Erga oomishichi keessa cehuu qabe amma uummanni. Wuzidirii keessa galee nagaadeen tolkaasee kunis tolkaasee bitaa fi bu'aa gaarii kennaa jira uummata kanaa. Waldaaleen hojii gamtaa qonna maraa kanneen buna oomishan buna qulqulluu gabaa addunyaaf erguun biyyaaf sharafa biyya alaa argamsiisuun cinaatti gama carraa hojii uumuu fi dhaabbilee hawaasummaaf bu'uuraalee misoomaa hawaasa naannootiif ijaaruutiin gahee olaanaa gumaachaaru. Bara darbee akka waliigalaatti gabaa addunyaatti dhiyeessuudhaan akkuma waliigalaatti sochii guddaa gara doolaara. Miliyoona 12 ol kan argamsiisanidha jechuudha. Waldaaleen aanaa gommaa hojii bunaa keessatti hojiin jarri bu'a qabeessummaa galmeessisuu keessattis gahee guddaa kan baataa jiran jechuudha. Aanaa gommaatti waldaalee hojii gamtaa cimsuu fi qonnaan bultoota aanichaa harka 70 ta'an waldaadhaan ijaaruu fi hojjetamaa jira.